Kota inni sun qophaa'eera. Qophaa'ee? Eeyyee. Oole. Tole bee waan jette kana fidimee uffee jooraa ollee namni bishaan minaan namaan hin jedhu. Oole fidaan jira abbaa abdii kun. Maali mucaan tokko immoo sitti hin himne ani. Maanni isin isa kana bituu deemtanii? Maali abbaa abdii isin maal bataatanii? Isa mee kan nyaatan miti. Mucaan koyyuu dawwalee waan gurguddaa se'e fidime. Inni immoo jireenya keessa jiru jedheetu jireenya abiddaas iyyuu deemuu barbaadaa jirru. Miindaa kanaan jiraachuu dadhabee birrii na ergamuu siina mari'adhachaan jira. Abdiin siin jedhe. Maali akkatti nuni jira. Salaalee waan isheen keessa jirtu hin beektanii dhangalaa'e. Maalitti gala? Callisaa booda mari'annaa. Mee fidime. Maal ta'an jedhimani maali waan maal goona garuu maal jennaamini. Eebba abdii baay'ee marakkate immoo ta'a garaanaadhaa kuni. Mee hundaafuu maal goona gaan mari'annaa. Kana waa'ee isaa naasa'inati. Mucaan koo gaafachii rakkatu garaan kun danda'u. Laa maal ture kana kiiloon bitaan siin jedhe gaafan dhaquu deebiime dinqiin sittaasaa. Kana aduu irratti qaran miti dhiisuu ture waanumati nan kajeelaa yeroo hundaa ittuuf malee hin bituun siin jedhee waan cimaadha. Meeqammoo birrii 600 kiiloon gaafa jedhanii birrii xiqqoo maalaa softaa kana sangaatu bade ta'ee illee hin beeku sangaatu badee jedhii madhiisi. Isaa galammaffaatti hin deebinu warraaf hin nyaanna bitameera. Maal mee dhiisi. Yoo boozi biiru. Oboozi biiru. Nama tuqee. Ilaalaka. Jaarsi jiru. Eewudha. Haala boodona ta'a. Botona samaali yeroo kana maaf deemtare akkami maa inni naguma na barbaadde kamati nagaadha jirtaa akkam jirra maali nagaadha nagaadha akkamati jira noori nagaadha akkam Noora seena nagaadha noori nagaadha akkam maal naguma deemtaa maal naguman deema ay abeeyya dugda naguma nagaadha akkam jirra akkamati maa inni maali jirra nagaadha har'a immoo maal taate inni gudee yarakitti maalan dhuga jetteeti maal bara seenaa wal gaafatu waalti wal gaafatan iyyuu jira akkam reebbo maal naguma deemtaa reefa ayitii kana maal inni guyyaadha maan jedhu nagaadha kaati anoo nagaadha hunduu maatiin koos nagaadha maal taate garuu maali gaa mee gidduu kana baay'ees natti hin tottolu keefii namaa nagaadha jetteeti toon dhugiin sadi bulte kanattidha atis hin baddee naguma na barbaadde nagaadha anoo nagaa kooti nagaa maal jennare ta'u kaa maarree warri manaa jiru ka naguma nagaadha hunduu nagaadha ankoo naguma nagaadha ilaallee haa ta'u mee nangalaarra rakkoon qabu nangalaa jira nan deemattee tole maal amma kata jidhee maal namni akkasii hin bilbiltaniifi sila. Maalan bilbilaa meefiti. Sooma nuni waa akkalloo nurraan ba'u isaan immoo maal ta'anii. Eeyuutan kennaa waan ana biddaan siif jedhee bite eeyuutiin kennaan siin katab jedhee narraan ba'u seeta. Raafuun laatanii waan ormaaf. Amma yoonni deebi'e shiroo idaa fidda. Yoonni deebi'e hagasitti meesuu ammaa fidi. Maal marmaaraa
Maal kun biyyoon isaa nyaatu hin jedhu isa durii see jireenya. Nyaannee takka wajjin. Har'a immoo maal? Beeka akka gatiin waan hundi ol ka'e. Maal taateedha isa iyyuu waan siin mari'atu. Ani jibbe. Maal? Abbaa Abdii yeroo waa'ee Abdii natti odeessitani. Siluma garaan na jibbe. Maal goota san dubbatiin hime? Daddafaan kukkutaanii. Maalii yoo? Maal kun hin jedheem namni? Obbo Sibiiru. Maal? Foolii fuudhaayi. Dinqiidhaayi. Maaluma? Maali bilbila koon irraan fadhe? Maali bilbila keellee eegu gaa taayi kaa? Hin eegdan jenne maali? Taayi tolee taayi. Hin taa'u. Taayi hin jedhe. Maal hin taa'u? Sitti hin tolle har'a. Taayi. Maalittan taa'a mee sitti hin tolle? Taayi mee? Maali naguma deddeebi taayi? Bilbila koon irraan fadhe. Bunallee akkasiin hin danfisne buna. Waan tokko iyyuu mana hin jiru. Waan tokkoon siin jedhe mana keessa wanti tokko. Waan tokkotu hin jiru beektaa haala siyana. Gaafa gabaadhattu sun abiddaa kun abidda qaaliif ittiin sixxu. Maal yoo goone tasgabbeessina uummanni biyya keenyaan jedheman biyya kana nu saamee daldalaan. Abidda itti. Nu daldalaan nu saamee hin jedhe. Abidda itti. Abidda. Eesi. Siin gumne hoo maal kana dura hooyi abiddichi. Maal goota sadhiisii hin jedhe. Haasaa. Maal haasofnaree obbo Sibiiluu kana haasaan harkaa bade. Aagittiin dhuguu isa moona. Jidduu kana immoo. Isayyuu miti haaluma jireenyaatu. Haalumti tokko baay'ee namatti ulfaata aboo. Meeqa gootu? Sana fidime. Fideettanii. Maali? Kiiloo meeqa sitti ta'e? Baay'ee ulfaate. Baay'ee ulfaate? Areeta. Maal goona? Kanaaf haasaan si harkaa badeere? Dhiqadhu mee? Waan tokko. Hin nyaadhu. Maal haasaan harka dhiqaddaa waaciniintu jedhe. Jireenyi qaala'ee jette? Jireenyi qaala'ee qofa miti. Nu qallise malee. Nu qattee? Saniin qoostu. Amma jireenyi namoonni wal baqatanii gaariidha. Ammuma tol fuute gaa jireenyi ol fuute. Yoo ol fuute yoo guddiste hin guddata. Akkasii sa'u. Yoo xiqqeessite immoo xiqqaata. Maal fiddaa? Maal fiddaa? Maal jettani maal isaa kam jettani reesin? Kana siin jedheen. Maal ammee garee fideettanoo? Nan fidaan nan fidinaan hin Fida. jedhe amma. Ergu dhufee maal godhu? Sii foon tortoree baduu ati na dhufkatta waan baay'ee wajjin dabarsine. Foon tortora. Hiyyeessi kan daabboo tokkitti immoo nyaanneen jira. Inni dura fe'a. Dura feensiin jedhe inni dura fee amma wal baqachuu dhufeensiin jedhe gurbaana dhiisimee maaloo. Siyaa oolchu isa. Ilaamee. Namni gabaali ta'e mana saattuu nama butuun siin jedhe. Baqatta. Maal hattuudha? Kaleessa birrii 3 har'a birrii 90. Kaleessa birrii 900 har'a birrii 9,000. Maal wal arga kun? Baalee gabaa keessa walitti nun butuu yoo gaddeebi'uu baatee qaala'insi gabaan siin jedhe natti ulfaata jechuu maaf hin jedhe. Baay'ee dhiifama naa godhi. Gaariillee miti dhugumaa na balakka naa qabu. Anshiroon nyaanne. Handaabboon nyaanne jira. Ani kanaaf si hin nyaadhu. Durayyuu ani argeera. Haaluma kee irratti hin bare hunduma. Bee dhiifama naa godhi. Dhaatabdii yeroo fuudhu darbisu Maal taatanii nyaanna waan dhufe? Kooti nyaadhan immoo sii qaleensi ilaalla. Isa maal taatanii nyaanna? Dhiisi. Dhiifamaan siin jedhe dhiifama wanti darbu jira. Jaalladheemi. Filamee boosi. Miidhama guddaa keessa rana qofa miti dhuguma keette namoonni. Dhaggeeffadhu. Ati foon bittee nyaatta miti. Daabboo birrii 3 waan ittiin bitatoo nyaatu dhabeeyyeessi karaa irratti dhufaa jira. Otoo beektee isaan gargaara. Mee dhiifama sana hin yaadachiisin. Amma sammaan siin jedhe saantee birrii 5 fite tun kadhattootaa kennu. Hin sobiin isas hin sobiin. Wal hin soomnu. Anaayyuu na dhoof kattaa miti maal kadhattu. Kennaan oolee isa kanaa wajjin tokko miti. Silumaan tolle. Hin nyaattanii isin maaddiratti wal loltu? Nyaattaa dhiyaattanitti takka. Erga jedhime. Isinis dhiisaan nyaanna isa qophaa'e. Amma muri. Rakkoon hin jiru dhiifama wanti caalee yoo jiraate dhaqi. Qabi. Maal? Gattee taati? Maal taatee afaan nun kekkeessu?
Nama laaluu ichoo. Manyaadha utumatti gubattu. Maali gaa? Isinitti illee gaddeera. Akka nama foolii fuudhee madeddeebite. Maal goota reeriyaan immoo waliin gattu. Lakkisaa harka Malee keessa. baay'een gadde dhugaa baay'een gadde soo. Baatee golatti ol kaa'e. Nyaattanii? Ani immoo si Jedhimeeti fudhumee daddafiin siin jedhee daddafi. sii qalaan immoo hoolaa. Hoottu. Namoota baay'ee kajeelaa irra ta'anii jedhu. Ashaboon moo qabu. Fidure. Ooyi qooyi rakkoo qabu. Nyaadhume na ta'u. Eessaan nu dhaqataa? Nyaattanii isinii. Ergi Ati dhiyaattanii sitti hin bu'in jira jechuudha. Sitti hin buune naa waan na godhe natu beeka. Yoo tolfeessite immoo ulfaata. Maal godhee nyaadhaa? Onneen na burraaqa. Fayyana obbo Sibiiluu. Maal taatu natti affeera ta'e? Asaan tolle. Jedhati jedhime jedhaa dhabdi jedhime yoo nyaatta ta'e. Nyaattanii. Jedhi jedhetis.